Abbaan mana kanaa kuni Oromoon lafa bal'aa keessatti dhalatee lafa guddaa keessatti dhalatee biyya ofii dhalate kanatti mala walga'an qabu nama tokkocha kana hawwi jedhaniini wanna isaa kana namuu isumatti haa hawu. Waaqni Oromoo ammallee Oromoo tokko haa godhu. Biyya keenya kana keenya haa taasisu. Waaqni keenya duraan fudhati. Hannamaa nutti hin dabarsin. Han keenya yaadummoo Rabbi humna isaatiin nurraa deebisu.
Spiritu
jaallu